Isiidhaa siin jee dhugaadha. Atis anaatu siin jee as baasi. Eenyu hojjeesira? Anaa siin jee. As kana as kana. Anaa jee. Dhaabbadhu akkasaa miti. Akka biraa. Akkana dhaabbadhu. Akkami. Laa waan isin jetteef isin hin gaafadha kalaas. An aara fixadhee buufadhee aara. Waan hin aaree buufadhee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota yaaddoo sabaa. Akka guyyaa qabdanii qabdanii jirtanii dhiifama haa yaaddoon dhiyoo tana. Ramadaan Kariim jechuun dagatanii. Qoy dura duratti yaamtadha. Akkasitti haa daawwattoota Ramadaan Kariimii. Yaaddoon dhiyoo tana dalagaa hin jiru akkuma agartan sani. Dafii kan dhageessi. Salaamtaa jiin haa jirtu. Salaam jirti. Aywa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya dachaan dhufnee jirra jechuudha. Asumaanuu Ramadaan Mubaarak Ramadaan Kariim isiniin jenna. Viidiyoo tokko qabannee dhufnee jirra. Viidiyoo addaati. Uummarratti hojjechuuf deemna. Baatii meeqa sitti uummata yeroo isin dalagin? Aywa. 4 5 akkana geenye jirra. Kanaafuu waan addaa irratti dalaguu deemnaati. Waan sana isinitti himnu hamma xumura sagantaa keenyatti nu faana turaa isiniin jenna. Ani wallahi na tumtee uummanti yahi si beeka ani laal yeroo hundaa anuma tumti si taati. Uummanti kun salaamtaa fixattee booda ani laal na tumtee akka si waan beeka ani tuma muraan kana goote biraan kiyyeetti si jira balleessan. Yoo yoo dhiifte moo dhugaa si jira kofiin Wayitti mudhumaa jira. biraan naa ani jaa uummaati ni beektaami. Si beekaati. Xiqqoo as tumtu haa Lees lees tumti ani ulee hin tolfame. Laa asirraa turtee jirti ulee. Si beekami saayib saayibii haa turtu. Uleen tiyaatiin dhumtu beekta yeroo hunda. Dhufte dhufte dhufte. Cimina bakka sarara deebis. Yaayet. Maal godhu jirtu? Yaaddoo dhufe. Awwa isaa baati. Dhagee. Akkam. Fayyaadha. Biyya. Jajjaba. Dhagee. Akkam. Taa'e. Biyya qabdaa. Galata rabbiiti. Nagaa. Eessatti kaffatti? Asumaan jiraami. Akkam. Ramadaanni ni seenee kaayeeti. Ramadaan Mubaarak, Ramadaan Kariim Walitti nu haa godhu. jechumaaf hin dhufe. Aleenaa alaikum. Yoo waa balleessinee jiraannes gaa. Ofiin takaalaqaati. Afoo ittulillaayis ni jirtiimi. Aywa. Gatiin heddummaatee jirti waan tamii tamirraa oomishte. Yaaddoo moo? Yaaddoon takkaatu balleesse. Akkaa balleessee beekamas. Yaaddoon takkaatu kan balleesse. Jaartii tinaa si eegalee soolle dardarummaa maxxante. Kanaafuu gabbuute dhufte. Sanii miti. Isin waan nan bise. Akkam isaan bisimti moo? Nagaa nu biraa deemte. Mana keenya dhufinii. Manni waa hayaati haadha hayaati. Muka mulamaa fuudhee dhufte moo? Maal dhufte aywa? Somaali khayra khayraati. Harbiin ofirraa haa qabu rabbiin ramadaanaan harbiin ta'ee manuu nuuf geessite suutiin gubbaa ganuu dootu. Harbii maali? Mana keenya dhufinii ummaan buuca mataa si keessa nan jenne hayaat nan jettee ofirraa yeroo maaliif jee hafee ammoo ramadaanni kun seennaani dhiifamaa waan hin balleesseef afoo turillaa jechuudha. Ee maal dhufte mana keenya? Haadha mukaa mana kana Lees beekti. dhufe lees dhufe. Maaliif hin dhufu? Dachii sitti kaataa inni yoo dhufe? Laa kaanii dhufuun qabu haa walshii. Maaliif? Nama nama namni nama kabajuutu nama bira dhufu malee nama akka isaati. Ati galatoomii haadhatti himteemi anammoo ramadaanni seenee ummaa ummaan beekaa ummaa siyyaatiimi. Dhugaa sanitti qophootee jirti. Yaaddoon manuma kana qe'ee mana kanaa bira babee fuula bira irraa harkaan. Ummaa maaltu maal ta'e? Ifumaa fi wal lola jirta malee isin. Anaaf jettuu nan buusinaa. Laa Anaa isin. buucaan mataa isa kaa. Maaliif buuca si kaa daguuntatu buuca mataa sin kaa'e naayyooti maal balleessite? Duubaan sanii fi nafee baatii shan guutu. Ummaatu jenne Anuma. hayyaatu bira kan dhufin naan jenne immoo. Yaaddoo yoo dhufne eenyu dhufaa mana kan nyaatan? Shamsirraa hin shakkee. Aywa shamsirraa eenyutti kaa shamsirraa hin shakkee balbala mana kanaan beeyniyu. Buucaan mataa isa kan jenne. Shamsirraa hin shakkee. Dhiira dur jirti dhalaarraa shakka. Isa kaa. Laakiin ani isa shakkina kaa. Shakkitee. Jaarsa jaartii qabu shakkan. Ummaa naan jenne Ilmaan yaaddoon galche mana ilmaan kanaan galanii dhufin. biyyatti quban qabdu. Ilmaan kudhanaa galu kaa. Ilmaan galaa alumaati. Ilmaan yoo gala kan. Ilmaan yoo galeeti yoo siraatallee abbaa ilmaanii ta'e sirraa qabdi. Ansanii fi shakkee kalaas nan Ilmaan yoo galchite ilmaa ilmaanii ta'uu kan sirraa qaba. Tabiraan fuudhee gosa. Tabiraan fuudhee. Fuutus dhalaa dhiiraa dhalattee fuutus maali tuba? Feetu shamsii Duuba maal sodaachifte? Kan feete fuutuu? Ummaan kun nama nagaa ta'e. Ati dhalaa irratti bannoo tumamanii wayii. Anaa siimoo faayira dhalaadha. Duba kalaas. Natti muudeemuun numa jira de. Wallaahi si ta'uu deemu yaaddoo. Ramadaana bara. Ramadaana ammaan tana tokko jenneemi. Inshaallah. Kanaafuu Hojii garaa laafte. waaniin isinif balleessi yoo jiraatte. Yaaddoon takka illee waan balleessine balleessuuf illee ta'u ilma manaati inni. Abbaa warraatiis ilmaan galcheedhaaf abbaa ilmaanii ta'uu hin dhabu. Ilmaan galchee jaartii isaa yoo akka baarii jaartii baarii fusiste malee shamsiin ammas akka feetiitii miti jaarsa jaartii qabu hin jaalattu. Jaarsa jaartii qabu miti dhalaa qaadimatee illee hin feetu shamsiin. Sirri sirri sun sirri. Bakka sanaan walii galleemi. Sun sirri. Kun laalka tanaaf hin jaaba. Tokkichi wayisii qabattee haa teessu malee. Shamsiin tokkichi kan isii fuudhas dhalaa biraa laaluun hin jiru. Isii biratti. Anamma kaawwanni naan bise baatii shan guutuu hayaatiitu mana keenya hin dhufinii ummaan akkana si kakatti. Dhimma sirraa Buuca mataa si keeysi. Yoo du'uu feete mana keenya kootu hin jennaani. Amma immoo soomanni seenaan hin dhufee afootu lillaahi ammallee. Amoosii miti dardara akkana gitaara gubbaa deemu mana keenya dhufaa miti warra dhalaa barbaada gitaara gubbaa deemu. Gidaara gubbaa akkan tutamu. Wantoonni balbalaa balbalaa ta'an. Sunuma dhufanii mana leesh wayii dirqiidha namni si bira dabree mirga kee si bira dabra. Duba hayaat maaliif nuti jiddaa? Maal? Ummaan hin jenne. Maal akka jibeen? Waan si Hin dhufinii. Aywa. Isa waan bulchi Mush ilumaatu ati dhufin Isin jechuun. lachuu ammanatti himadhamee waan Laa walirraa ummaan jettee qabdan. akkas. Jette ilumaatu maal jettee beektaa? Bilbila jalaan kaasne bilbila isaa block. Hayaan! Uumamaa Isa kukkutin qaama. Maali? Ay. Ay Asuma kijiba irra keessa dhiisan si lachuu. Mana keetti bar. Ati isaan jetta ati si jetta. Isin lachuu kijibtu taasifame. Si jeeban. Amma ramadaan ramadaan sun kijiba ka kijibullee ni dhaaba ramadaana. Amma kijibuutti illee dhugaa yommuu jira yaaddoo mana kana Namni kijibuun dhaabu duraanu. Duuba nama guddaadha naanaa kijiba ta'uu baasne keessa banaakan ilmoo haadha tura teessee si kijiba jettu har'aan dhaga'an. Laa kijiban jenne isiinis. Bara kijiba bar waa jetti bar. Ummaatu je'ee naan jette isiin. An ummaan akkamitti akkana jettii je'eeti. Hin jenne kaa kijiba larraa himu jirta ayyaatichi. Manaa mana gartee kana fakkaattu agarra. Yaaddoo yaaddoo jalaa bilbilaan kaasanii bilbila isaa block godhee nambara isaa. Maam bilbilli isii qiyyaa fi qeessii walitti hin dalan. Ajajummaa keessi godhe. Kabaraan jiru taaka akka maqaallee walitti hin dhufne. Shaf taatee jirti harbiyyee mantanaa shaf godheensa. Rabbi si haa. Shaq hin taane. Rabbi si haa fayyisaa yoo sheeka biraan si geesse. Ani fayyaa qaba alhamdulillah fayyaa Haadhumaan si geessee dhiiga maraataa sirraa fuudhee si laala. Anaatu jira yaaddoo hin dhufini. Yaaddoon biraallee ni jiru biggantaa keenya kana. Dhiigni maraataa quba jira. Dhiigni Dhiigni maraataa. maraataa quba jira. Ammaan dura nama akkama geessee arge. Jaarsaa jaartiitu gisee hunda wallole ollaa kiyya kana turan as hojii galuu ture. Ayyee. Bollolan gizaa 24 bollolan akkasitti fuunee geessine hafama. Jaartii maraataadha jettee ballaqte mootummatti. Akkasitti fuunee geessine akkasitti hafama geessanii haakimni dhiiga maraataa qoba jira yoo inni maraataa ta'e ni ilaallaa jedhanii dhiiga maraataa qobatti irraa fuudhan jechuu itti. Dubaan amma Isin fayyaa qabaa jedhanii itti muran jechuudha. Mamee fayyaa qabdi kuma keessaa Maraataa naan akka huccuu keessaatti irra ture namni huccuu keessa Adama shakka jechuudha. mala. Bashina qaana sana biratti hin jenne. Ati nagaan isa mana si qaana isa hayyooti. Hayyaaddoo hin dhufinii mana kana. Ee qaalis waan isin jetteen godheemi. Tana bilbila kana irratti hin buune. Hin dhufinii na halaas haa. Amma irra deebitee dhufin jettaa? Isin jeeqaa waan Laa ummaa miti waa isin naan jee. Argitee ka haqa haqni akka ba'u gartee. Akka kabicha. Haqni Siin naan jedhee ummaa miti. Funyaaniin xixicha. Argitee amma akkasii jette. Akka itti dhagartee ati. Hin dhufinii hin dhufinii hin dhufinii. Ummaadhaa jee. Sumaatu kaadhaan isin dhufne barbaade. Isin maatii aji wayii maas ma jirti. Ummaa ummaa gaafa dhuga. Takka lama godhin Kalaas gaafa. gaafa. Maali ummaa maali? Ummaa siin jee. Aywa ummaa naan jee hin dhufinii yaaddoo hin dhufinii afaan Oromooti. Ummaan jala murtee isin jette. Bilbila jalaa kaasnetti bilbila maaliif bilbila Duuba ummaa maaliif kaadda yoo? Bilbila wayii lafa kaatee. Soomana nan kujiba. Akkasiiti dhiifama. Ani afaan ulaa ilaaluun fintu haala hayaata munaafati wal gaafanna. Mashee yaaddoo maali maali siin jee yaaddoo. Kottu biyya asuma kottu. Haa Na gaafatu dhugaa. Sitti jiba. Ati maaliif jette? Isin lamaan kakka jiba adda baasaa Maaliif dubbii. jette? Amma isii qofaa miti bara haati badiidha. Ummaa maaliif balleessin? Haati badii isii qofaa miti. Waan balleessin qabu ree? Isiidha siin jee dhugaadha. Atis anaatu siin jee as baasi. Eenyu hojjesira? Anaa siin jee. Anaa Dhaabbadhu jeeni. dhaabbadhu akkasaa miti. Akka biree. Akkana dhaabbadhu. Akkami. Laa waan isin jetteefis niin gaafadha kalaas. An aara fixadhee buufadhee aara. Waan inni aaree buufadhee. Ati hin jenne taanaan an dhiisee waan Ani sana. maaliifin siin jee uka? Kalaas dhiisee. Jettee ummaa. Dhiisee kalaas. Kalaas ummaa dhiisee. Kalaas dhiisee. Yaaddoo keetii Kalaas dhiisee. Isiifillee dhiisee kalaas dhiisee. Waa jirtu kaasanii jalaan kaasanii nafa Oromooti. Yaaddoo naatee munaafati sun ta'u wal gaafanna. Magaalaa guutuun kana wal nuti cufeessu ta'e isaa maal kana si jettee. Silaa hin jeelu yoo ta'u jechuu qabda. Aywa waan jette guruun qabaa miti qaba. Silaa hin jeeni hin taafi ummaa dhufin jettaa malee ummaa jettaani. Akka isa jechuudha. Dhufin ummaatii eenyu jee ummaatii jee dhufin khalaas. Khalaas akkas taanaan maatii miti. Ellaati magaalaa guutuu kana waliin nuti jirtu. Ana wanni kunoo Magaalaan guutuu na hojii wal lolaa baatii shan guutuu wanni na ta'e waan kanaaf malee waan Lakkii biraatiif. magaalaan guutuu na hojii wal lolaa amma gaa ramadaana namoota oomfu wal gaafachuudha. Inni dhufa namni taakka tunsii katabe taakka. Taakka. Taayyaaddoodhaa taakkaadha. Biraas yaa'u ta'a kan namni lama numaan katabaa kalaa soddoma ramadaana mumkin namni dhibbi lama ni dhufaansa. Kamaal ta'e. Kaati naaf isaa walitti turte hawween kuma qaba. Yaa isiin bara obboleettii irraa nama eegu jirti na fakkaata akkasiisa. Ee obboleetti jala inni nama eegu jira maaliif jedhatti illee baate. Laa kaasichi Itti qollofu haasanii itti qollofu. shakkaa dhufin mana kanaa. Khalaas dhufin hin jee. Irra deebitee na jetti isaa malee. Khalaas immoo khalaas. Biraa kira tubi ani biraa biraa. Khalaas salaata keessa laata deeme. Firaankiidha. Salaata biyya dabarsiisa yaaddo. Isa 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 hayata kana qopheessitu. Bishaan gadda bishaan gadda. Hayaati malee naa miti. Isa hayata kana qopheessi. Ani Eh? qoqqobu Isi, yaada. isi. Isa. Isi. Wallahi isa. Hai. Isiidha. Isa. Isi ummaa deemtee firaa. Silachuu akka dhugaa hin Ummaa deemtee firaa gataa deeme. Isa maal jee amma yaaddo. Yaaddo kijiba kana qopheessa. Hayaat. Yaaddoo. Adara kutu jedhee tana biraanki. Anus sakkaa biraankii dhiise kunun. Irratti akka irratti yaraa. Annama soomana oolatti biraankii dalagaa. Anaa dalagaare. Soomanas numa biraan keessitaniisi. Isa osoo osoo dalagin jooni dalagu jiru. Osoo hin dalagin jooni. Karaa dhiifama nu godhi dhiifama nu godhi. Hin godhu. Dhiifama nu godhi. Hin godhu. Yala dhiifama nu Hin godhi. godhu. Ummaa dhiifama nu godhi. Hin godhu haa. Hai. Hogguutaa illee biraanki biraanki jettan ammoo biraankiin isin ooftan maal? Soomana rabbiiti. Ummaa dhiifama khalaas. Dhiifama. Dhiifama isiniif hin godhu daawwattoonni deebisaa kanaa isin kannanii daawwattoonni. Akkasii. Akka maal jaan. Soomanaan biraankiin jirti mee uummataaf hin dhiisa kana deebisa. Yaatii fi atuuhu Bijibaa raqam waahid taatanii jirtanii soomanaanis eega kana Raqam waahid? Raqam Raqama takka faa jechuudha. Wallahi alhamdulillah. Duwwaa hin taane alhamdulillah. Ammallee akkas jettaasa? Deemtira. Andeeffama sii godheetiin Deem gattaa jira. dadhabdee jirta. Andeeffama sii godheetiin jira. Laakiin daawwattoota jalaa yoo ati baate kun gama kiyya andeeffama godheefiitiin jira. Daawwattoonni adeemsa isaa kanneen. Yalla galatoo. Mucaa kun nu gubee na gubee yeroo hunda ummaatii na tumsiisa. Biraankiin tu yoo kuma dhibbaan laalamte isiniif dalagaa. Kuma dhibbaa miti mee isinirraa hin xiqqeessaa shan ta'uma godhaa bas. Isinirraa hin xiqqeessanii soddoma godha. Isinirraa hin xiqqeessaa. Kudhanuma godha. Wallahi daawwattoota dhugaa dhugaa islaama jira kan ta'e dhugaa kuma meeqa laalamti. Saba fi namni ni kaasa. Isin immoo rabbi isin haa qajeelchu nullee rabbi nu haa qajeelchu afoolillaahi sadiifuu mee ni Ramadaana jiraami khayrii. Ramadaana khayrii. ni jiraami daawwattoota. Ramadaan kariim nuun jaara koomantii jalatti yaada keessa isin ibsanutti dhaala dhiifama. Ramadaan kariim kabaranaa kabare hedduu walumaanu. Warra baranaa kan bare hedduu isin haa taasisu.